السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوتوتا خينيا خبجمو تي في إسلاماتي خان داوت جاجرتن حلال شو إيغالي جرا قويا أران تناغا بيسيسا قباباتو قبنا الهدا أسديمو يوخاو ميدي الدمي في سديت يوخاو ميازيا كل سقل حرر تا استيديما مقالات روخيستي قماتشا تي في إسلاماتو جرا hundi keessan affeeramtanii jirtan sagantaa tanarratti jiraattonni cirootii fi naannawasii akkasuma kan ciroorraa fagoo jirtan baddeessaa, machaaraa, bookee xiqqoo, guddoo, hirna haa ta'u hunditti qophaa'utanii guyyaa guddaa kanarratti hirmaattanii sheekota, hayyootaa fi munshidoota keenyaa wajji yeroo bareedduu dabarsitanii akkasuma waan dandeessan akka TV Islaamaatiif gumaachitan isin affeerra. Guyyaa alhadaagaa sa'a lamarraa eegalee miilli hundi imalli keenya gama Harargee lixaa isteediyeema magaalaa Harar tahaa jechuudha. Daawwattoota keenya kabajamoo keessummaan keenya kan guyyaa arraan tanaa ustaaza keenya akkasuma khatiiba masjida Bilaal kan ta'e ustaaz Badhaasoo Muhammad taha. Lubbuun ilma namaa tun duniyaa tanarratti ni boochi ni kajeelti jechuudha. Kajeellaa خيس بوينس خيس جروح تك خجلتي جي حال بيتون نجيبهون دنيا تنراتين قلبين تأكل كليتي نجيبهون يوان دنيا تنخيس جروح راتي إفكاب دكوفاجي. أستاذ هند درجة يروتي أرساق وتي أسير كم كيتي في دوتا كان غلط فهمين؟ غلط. جد مانو أستاذ بدأته nama akkaan korona irraa if eeggannoo godhu ammaa waan maqaa salaamtaa'u naan jechuu diddee jirta. Akka koronaa zamana duraa sanatti manaa gadi hin baane gaala kanaan. Bahaatumaan ture. Numaan bahaa garuu shari'aan isin dhorkine if eeggannaa. If eeggannoo sax. Isin dhorkine. Aqilhaa wa tawakkal. Akkas akkas. Sababni dirqama waan ta'e jecha. Sax. Numaan godha malee akkasitti waan dirqama mana taa'uun qaba jeen qabu. Duwwaan koronaan qabu yoo salaamtaan an jette maal taata? Moo if eeggannoodha? Amma barnaa arrabsi jirta. Ni qabdaa jechuun jirta. Hin qabdu hin qabdu. Jechuun ni qabdaa osoo hin ta'in. Bakka gaafnu fageenya si eegganne mitira takka. Akka na dumti yaa. Ustaaz mee ni yaadattaa guyyaa duraa itti nama dura dhaabbattee daawwaa goote akkami maaltu si dhagahame ture ni yaadattaa miira guyyaa duraa sana? Wallaahi bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin salaatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Duraan dursee asirratti na affeeruudhaaf hedduu galatoomin siin jaha. Galatarraa hafe. Guyyaa duraa san yogguun an bahee eegalu dura xiqqeenyaa hin eegale. Xiqqeenyumarraa daawwaan godhu ture. Ijoollee xiqqishoo tana fakkaattu garuu san keessatti sanii walitti qabee himuu tureef. Achirraa nama dura dhaabbachuu kana baraa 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 dhufe. Gaafaan ammoo masgiida irra bahee himuu eegale. Masgiida xiqqaarraan jalqabaa dhufe. Osoo masgiid Bilaal hin gahin duraan. Kanaaf masgiid. Namni alif irraa eegalaati yaarraa eegalte. Jalarraa haya. Eegalaan dhufee yuunivarsiitii Haramaayaa fa'aa achittis waggoodhaa asumaan dhufe. Eegasii masgiid Bilaal eegale. Yeroo san keessatti sodaan an qabuu fi rifaatuun an qabu jiraachuun turre. Garuu garaagarummaan masgiida biraa an godhaa dhufee fi Bilaalitti addummaa qaba. Heddumminni namaa takkaan miti. Waa lama qaba. Tokkoffaa addummina namaati. Lamaffaa sheekkan heddummaata. Bilaal kana. Bilaal kana. Warra naxwii akka gaarii danda'u, afaan Arabii sirrii danda'u, xuffaaza addummaata. Nama waa beekutti gahimuu jirtaati. Akka masgiidan kaanitti yookaan ammoo akkan jalaa dhufaa hime san naa ta'uu hin taane yeroon dura eegaluu deemu san tokko sodaan dhufte. Sodaan dhufte sodaan akkamittiin baasaa jeetiin if amane if gaafadhe. Sagantaa tana sii qophaa'e jara sagantaa na wajjin qophaa'ine sirrallee dandeettii yoo qabaatan garuu immoo waan ati qopheessitee jirtuuf siitutu waan kana irra beekaa sitti himu jira jeen xiqqoo hojjenneen si achirra bahe filbaaki sammuu daagguun dhagahu maashaallah guyyaa duraan fakkaattu yaani hedduun waraayinaa kannan wanni san hedduun cimsee. Hedduu bareedaa ustaaza kee jiddumaanuu Yeroo dura madraka irra bahee jechuun namni tokko yeroo waltajjii irra bahee haasawa ifii wajji godhu yoo sirriitti ka ifii wajji yeroo bareedaa qabaate aboo hin sodaatin. Bakka haasawa akkanaa yoo ifin jee keessaa baatii beeki. Dila namaa san yoo akkuma bakka xaasuma tattaa'u ni jira namaa osii fakkaachuu hin qabu. Yookaan ni bareeda. Kana daawwattootaaf hin dhaabsa dhaaba. Hundaafuu namni dandeettii qabu as bahuun nama dura dhaabbatee haasa'uun waan salphaa akka ta'e akka hubattan barbaanna. Mee ustaaza amma Oromiyaa keessa daa'ii dila tokko jira. Dila daa'ii dargaggeessaa jechuudha. Dila hoggan joogaa dila. Mee duba namayyuu hiree harkate cufa fayyadamee gama da'waa kana goruun ha dandeettis itti hin qabne gamana dhufuun akkami daa'iin akkatti heddummaachuu kana akkamiin ilaaltaate akka daa'ii dargaggeessaa tokkotti? Wallaahi ana kaan itti yaadu du'aanni heddummaatuun barbaachisa. Dooktara waan ta'e jecha dhukkubsataatu irra hedduu. Leanna daa'iin hawaasa takka laaleeti maaliif dawaa kennuu qabaa jee yaada. Immoo heddummina gunjoo heddummina lakkoofsaati miti. Heddummina lakkoofsaa faayidaa hin qabu. Daa'ii lamaatu irra caala kan dhukkuba hawaasaa beekee rakkoo hawaasaa beekee waaqiciyyan torbaan kana maaltu gaggeeffame. Khuxbaa mata duree tiyya maaltoo qabdi gorsa mata duree kiyyaa maaltoo qaba waan torbaan kana irratti je'ee qophaa'u nama lamaa caala daa'ii dhibba takka ka'ee lafaa heddummaatu irra. Leennahaa daa'ii yoo heddummaate osoo waan takka itti yaadin akkanuma kayyatuma bahee dubbatu yoo heddummaate fakkeenyaaf isa tuquu danda'a. Bishaan guddaa takka hayaa'u jiru laga guddaa takka hayaa'u jiru kunis asuma maagee xiqqaa takka ibsaati irraa baafate kunis maagee xiqqaa takka ibsaati irraa baafate taati yoo heddummaate. Leanna hawaasni yeroo san bishaan guddaa bareedaa sana hawaasa goofaan akkam goote jechuudha. Eeru eeruun neexeeti hawaasni kun dhufee eeruu sanirraa eeruu kana jiraata eeruu kana dhuga eeruu kana jiraata eeruu kana dhuga jechuudha. Yoommoo waaqiyaa waan hawaasni irra jiru waan amantiin islaamaa nama tafkiir fikiraa namni irraa ittiin jijjiiramuu qabu maali jedhee namni yoo ilaaluu hin dandahin daa'ima heddummaa jechuun faayidaa qabu jedhan amana. Jiddumaan asitti ustaaza kiyya arraba illee ciniine. Anamma akkas weebiin maal jeeti namaa ni beekta. Taateen takka gizee taate hawaasa musliimaa irratti haa ta'u yookaan hawaasa tokko irra gizee taate da'waan jummata jummata waan sanii wal qabatee yoo ta'e dhaloota ijaaruu dandeenya. Osoo Paariis walakkaa keessaa Nabi Muhammad arrafamee jiru yoo da'waan jummata sanii waa'ee nazaafaa ta'e maal naa godhaan? Sirri. Osoo bar wanni hundi jechi hundi bakka qaba bakki hundi jecha qabdiimi. Amma an ganda aruuzaa dhaqee الطلاق مرتان فإمساك يونجي أما يختيو غد حتى يختيو يتو نعم achi qaroo qabdu fi bakka biraa adda adda. نعم Bakka takka dhufeen Nabi Muhammadiitu maqaan isaanii hammeenyaan sallallahu alaihi wasallam tuqamee haasoo godhi naan ja'anaa jiru. Dhufeetiin haasoo godhe yoo haasoo kiyya innaa anzalnaahu fi laylatil qadri jedhee gale xiqqoo walitti hin dhufu. Maal jechuu barbaadeeti? Da'waaleen keenya maaliif yeroo wajji ta'uu dhabe? Dargaggeessi duraan da'waa jechuun daqiiqa 60 sa'a 2 taa'ee obsaan dhaggeeffatu amma ni muuga masjida keessatti jummanni gizee kee. Kun maalirraayi qabatamarraa haasa'utti hin jiru. Waaqeerraa haasa'utti hin jiru. Waan khayaala takka bar sunis sirrii miti jechaa hin jirru. Garuu da'waan osoo yeroo wajji tahee bareedaa je'eetiin amanaati. Kanarra yaadni ati qabdu maal? Ilaalcha kiyya ittiin amana kanatti. Maaf an khuxbaan qophaa'e keessaa takkaa waa'ee azaaba qophaa'e hin beeku. Waa'ee jannataas qophaa'e hin beeku. Leanna hawaasni keenya yeroo ammaa tana sodaa fi kajeella irra hin jiru. Barbaachisa immoo. Leanna namni ana malee jiru godhu jira. Amma tan. Immoo wanni barbaachisu bakka sanatti. Hawaasni keenya gaaf tokko waa'ee baajaaj irraa hin godhe. Baajaaj baajaaj deemtu. Tamiila sadii. Miila sadii deemtu. Takalara sanaayi. Footoolee achirra godhamtu maaltu achirra dalagamaa yogguu godhe filbaakni achirra rakkina beektaa? Waan tana daa'ii nama silaa daa'ii beekamaa jechuun nama waa hadiisa godhu daa'ima ta'e beekamaadha. Ajaa'ina waan na ta'e na godhe irraa naan jee Baajaaj tun ifi kanaan argamuun hamtuu ta'u arra naa galte. Kanaaf namni aadaa godhate badiilee garii aadaa godhate. Yoo fikiraa isaanii tana waan badii aadaa godhatan fuutee fikiraa takka wanni tun badii wanni tun gaarii hawaasaan kannin jannata sanii fi azaaba sanuu akka itti kajeelu akka sodaatu hin beeku ta'a. Amma dargaggeessi dilli tokko ustaaz maaliif si fakkaata haga waan biraatiif quuqamu amantii tanaaf hin quuqamne. Ittiin amanne amanuu lafziidhaa shahaadatayni osoo hin ta'in taan waan biraa kan wareegama kafalee irra dalagu kana yookaan silxaanan harkadha yookaan maallaqan harkadha waan qabatamaa takkaniin harkadhaa if amansiisee itti seena. Tana du'aanni gariin dargaggeessa firraa achi deema soomanaa fi tanaaf masjida guuttanii dargaggeessa akka gamanaan dhiibamu kana. Gamanaan immoo maaltu jira? Ruuxii onnee irratti hin dalayne nuti. Onnee irratti ka dalaguu qabnu silaa. Dargaggeessi kun quuqama gaayaan xiyyeeta dhumaa jannataatti hin beeku. Kana osoo keessatti uumnee hawaasa quuqamaa takka as baasuu ni dandeenya je'ee nama amanu. Taate ustaaza ta'e. Mee Bika ittiin si guuta. Jecha lama jecha biraa xiixee waa lama karaa dalagamuu qabu. Onni imaanaa fi ilaalcha lameen kana wal qabata. Amma imaanni ilaalcha hin qabne faayidaa hin qabu. Ilaalchi imaana qabnes faayidaa hin qabu. Yuroop ilaalcha bareeda qaban, sammuu gurguddoo qaban, waa ijaaruu danda'an. Gin imaana hin qaban. Imaana qabna addunyaaf hawaasaa yeroo ammaa gadi waan nuti dhiyeessine akka nama musliimatti hin qabnu. Milmeeti akka hin tolchine. Kanaaf imaanni fikiraa hojii deema. Imaanni fikira ilaalchaa hojii deema. Ergamaa Rabbii alayhi salaam wanni dura qabxii dura inni dalagarraa kalimaa laa ilaaha illallah dura qabxii sana keessatti habaqaale uumame lakketti. Eenyu sana hojjiise ergamaa Rabbi jiise alayhi salaam. Khaalid bin Walid jiise. Warra dur warra dur kufrii irra ture. Warra kufrii ture. Maaliif diigan ilaalchaa jijjiirame imaana qofaa miti. Ifiif wanni kun nu fayyadu jee ilaalcha akkasii waan qabaateef diigaman. Kanaaf ilaalchinii fi imaanni walitti deema. Adda baasuu hin ta'u. Wal qabatee deemuu danda'a. Kanaaf irra guddaan namaa takka imaana irra dalagaa, imaana irra yaada hedduu waan bareeda. Laakiin ni irrata. Guutamutti haajama. Ilaalchaa fi imaanni wal jala deemuu qaba. Akka duri jiraachuu qabna. Hogguu jiraannu imaanaan. Yogguu amma jiraannu immoo akka amma jiraachuu qabna. Imaanni keenya saxaaba fakkaachuu qaba. Wanna ilaala amma kun toopika bareedaa kaas. Waan kana yoo amma eegalle ripilee osoo godhaa oollu halkaan nu halkanaa. Takka immoo tadhumaa darbadhu. Maal ni beektaa ustaaz? Mee rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam haalaallu dura ni jaare amata 23 ol laffee rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Eega isaan du'an booda impaayarri gurguddaan akka Biizaantaayin, Parshiyaa kun waliin bakka rasuulli du'eemi akkami hawaasa kana dadhabsiisnaa gizee laalan rasuulli masjiduma ture bakki isaanii HPR bakki itti nama wajji walii ta'u yaayya'an ta'u ati hundaafuu masjida masaraa qabatamtu akkana masaraan qabu jeeshii akkas ijaaramte hin qabu akkami diida duba hawaasa kana rasuulli amata dila kana onnee irra dalage onnee gaa dheeytee wayi dirtee adda baas ta'an ta'uu bar. Wajjuma kutaa. Tanaaf nu dadhaban. Osuma isaan laalan eegaa bar waan qabatamaa takka amma bakka biraa yoo laalle qaroomina hawaasa tokkoo yoo diide hawaasni sun achumaan ni kufa ni muuga ni du'a qaamumaan jira malee. Qaroomina isaa diide. Kanoo quraana dhabamsiisnee yoo jaan onnee keessa jira quraanni. Masaraa qabatamaan akka qabatamtuun qaban ture rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam masaraan hin jirtu garuu onnee irra dalagan. Tanaafi eega rasuulillee du'an booda khilaafaan itti fufte. Umayyaad Empire, dawlaan Umayyaa ni dhufte. Diiguu hin dandeenye Islaama. Abbaasiyyaa, dawlaan Abbaasiid Empire ni dhufte. Saljuk Dynasty, Ottoman Empire, Ayyubid Dynasty, Mamluk Dynasty. Hatta Adaal sulxaaneetiin teenya ta'e Itoophiyaa ta'e Imaam Ahmad Ibrahim Al-Ghaazii tunillee dhaabame bakka akkamitti diida hawaasa onnee irra dalagame kana. Tanaafu ilaalchi isaa gaayaan isaa tadhumaa jannata waan ta'eef onnee irratti waan dalagameef hagana turre. Deemnee deemnee eega zamanaawwinnat wanni yaamu kun dhufee banne jechuun. Jarri akkuma rasuulli onnee irra dalagee asiin nu ga'etti nutis onnee irra nu dalagan. Faashinaan nu dhamaasan, aartii, muuziqaa, filimaan nu dhamaasan akkasii onnuma irra dalaganii kufuu dandeenyee jirra. Garuu ka'uuf teenya guyyaan nuti kaanu fagoon jiru inshaallah. Ayya ustaaz, mee darsii qaraayistee jechuudha keenya ustaaz. Akkami dargaggeessuma akka keetii gizee darsii qaraayistu eekaa ogaanu dhiisi ustaaza Allahu akbar maal sittiin jedhu. Dhugaa dargaggeessii namni akkatti yaadu nama harkaa muciraata yaada. Garuu dargaggeessa akka mucaa san ha godhu ustaaza isaa sani. Malee ilmi namaa tokko jireenya isaa keessatti yeroo dadhabu qaba, yeroo hifatu qaba, yeroo haajaan itti dhuftu qaba, yeroo rifatu qaba. Ustaanni ijoollee tana barsiisu, dargaggeessa kana barsiisu, haala isaa kana wajji yoo inni ta'amula hin godhin, yogguu inni rifate yoo wajjin rifatin, yogguu isa dhagahame yoo isa wajjin dhagahamin, gammachuu isaa wajjin yoo hin dabarsin, dargaggeessi rakkina akkanaa qabaa jee himuun xiqqoo natti nu ulfaataan. An hangaan qiraasa keessatti hin agarre, wallahi badhaasallee gaafa isaan naa qopheessanii jira, waan akka gaafa godhan ni jira. Hin agarre nama na dura dhaabbate. Dhalallee qaraayisee hin agarre warra silaa yuunivarsiitii adda addaatillee kan dhufee baratuu jira torbaan irraa guyyaa sadii. Nama 20 wayii gahan dargaggeessaan barsiisu bakka adda addaa wajjin walii idaa'ee nama 80 ol kan hin barsiisu. Hin garre garuu nama takkaa wal jechaan wal xumine waan wal xumine. Leennahaa yeroo isaaniiti yeroo takka hojii jirra wal hubanna maal akka fedhan maal akka hin feene isiniin beekaaf. Wanni hedduu an namaa nan barsiisu keessaa gaafin akkaasan takkaa jira. Sheekanii fi namni takka takka ustaadan gargarii. Rifeensa kana maa ciri hin jenneen. Kofoo akkanaa maa jijjiiri hin jenneen naan jaan. Ammaa leef hin jijjiiriyyaan. Kitaabaan barsiisu kun ifiifuu deemee deemee jijjiiruu ta'a isa kana. Namni kun akkuma reefu jenne san onnee irratti kitaabni kun onnee onnee daleessa. Ah rabbiin akkana jaalakkaan. Harkaa argama rabbi asa salaam akkana jaalakkaan. Ogguu jee ifii qabachaa dhufe samaaf akkana tahaa jaa ifiif. Ifiif gaafata. Gaafa ifiif gaafatee jijjiirame eenyu isaa. Ustaaz dhugi gaa ustaaz dhugi. Kunis koronaa laa saanitaayizer. Akkana gaa. Haya mee mudannoo ni qabdaa jiruu ta'e keessa mee mudannoo nama kofalchiisu haa ta'u ta'a siiriyees haa ta'u mudannoo ni qabdaa? Takkaatu jira. Akkumaan gaafa gudura jalqabsan siime dur ijoollee qabatan karaa rabbi yaamu ture anaa ijoolleedha. Gaazan usuulaan qaraa'u kitaaba. Sani gurbaa tokko mucaa tokko mucuma gandaati hootu salaata salaatii jeetiin hedduutti yaamu tureen. Haya jee salaata guyyaa takka qaalii godheen dhufnee salaanne. Salaanne san salaata zuuriiti. Tokko egaa arraada qaba xabeetti. Inni kun yeroo san zuurii salaatu hattayyaatu boodarraati. Hattayyaatu boodarraa kana keessatti suma salaatayyaa yoo taa'u gaa ni jirti haraaraan nama dhufuun. Jeet harka fuula haqateetuma tafa isaa kana gubbaa haayuu dhiisee tafa silaa gurbaa bira jiru gubbaa harka haaye kanatti. Waan ajaa'ibaa gurbaan harka isaatiin saa garagaleetuma maali boojiin. Salaata keessamma. Salaatuma Salaatuma keessatti. Gosani maali boojiin. Caarrifatee salaata fixateetuma gale. Asrii xiqqoo walitti dhiyaanna gandaanis manaanis. Hin deemnu hin jeen. Hin deemu hin deemu hin deemu jee. Maali hin jeen. Akkumaan taraa duraa eegaleetti lakkifamee naan jee. Ni baarage beektaa? Ni baarage. Yaa laffaatitti yaangoo zuri narraa dhaabdee hin jeen. Rabbi gamana isaa deebisuu ni danda'a. Inshaallah. Jiddumaanuu daawwattoota keenya. Ustaaz Badhaasoo jechuun nama dargaggeessa jaaree wali qabee wajji jiraatu. Waan isaan barbaadan hunda guutaa fi gamanaan dargaggeessa as fidee hubbaa irratti isaan leenjisaa jiddumaanuu asalxaanyii jabaa leenjisaa jabaa Ustaaz Badhaasoo jechuun. Ijoollee inni leenjise hedduu takkaa diviziyoonaaf taphate hedduu takkaatu bakka bareedduu gahe. Ustaazni wali qabee ijoollee tana gamanaan hubbarra leenjisaa gizee salaanni geessiif jala fuudhaatuma deemaa waan isaan barbaadanii guutaa waan rabbiin irraa barbaadus akka isaan godhan isaan dhiibaa Nama deemaa jiru. Hedduu takka ustaaza kiyya an hedduu nama si dinqisiifaturraa'e sila harka ol fuunaa ayaa koroona sodaatta akkamiin si godha koroona sodaatta akkamiin si godha. Mee addunyaa tanarraa osoo rabbi naa kanne wanni jettu ni jira. Wallaahi wanni gaa rabbi irraa kajeelan hedduudha. San keessaa waniin akkaan guddatti an hedduu fadhu qalbii tiyya waa hundaa qulqulleessuudhaan hedduu jaaladha. Qoma kiyya qulqulleessee nama hundaa hojii akkaan jiraadha. Leanna qalbii san qabaatte jechuun ibaadaadhaaf si gaha beekta dunana keessatti. Jibbaa namaa, hizdii namaa odoo rabbiin na keessaa qulqulleessuu dhibbaa dhibba danda'ame. San hedduun jalaadha. Waan akkaan kadhadhu sani. Heybaa nama sila nama amantii hin qabne, nama amantiirraa fagoo, nama munaafiqa je'ee yaadu irratti heybaan kiyya akka guddatu. Kanaan hedduu rabbi kadhadha, kanaan hedduu jaaladhaas. Maashaallah. Rabbi siif haa kennu. Aamin aamin aamin. Laalee ati ture ustaaza suuraa teeti. Tami suuraan tun eessa bishaan haddeelleeti? Eessa? Footoon tun footoo bara 2015. 2000 fi? 2015. 15. Bara akka faranjitti jechuudha. Gaafaan dura Dubaay dhaqe. Dubaayitti ta'e. Malee haroo haramaatiin miti. Fooqni qabdee isaa haroo haramaa. Jettee guyyaa takka qabaachuuf teenya maal ta'a? Inshaallah. Hin haftu sana. Hin haftu. Baay'ee haramaan nu deebi'ee barra alhamdulillah. Alhamdulillah alhamdulillah. Amma shuur ahaa Dubaayii tun. Tun Dubaay. Maali maaliif dhayite tun? Tun Dubaay gaafaan dura naggada jalqabu. Naggadaaf jeetiin dhaqee. Ahaa ni naggaddaa? Ni naggadee. Gaafaan dura dhaqu. Gaafsan Finfinnee waliin baana ture. Biyyuma naannoo Oromiyaa kana keessaan deddeemu ture malee. Anaa takkaa Jibuutii gadi hin bu'in dura Dubaay dhaqe. Haaluma guddaa sana harkeetiin tara takkatti jechuudha namni xiqqeenyaan ol ba'a. Egaa dura Finfinnee agarta Jibuutii. Daarakti maan dhaqe. Tamitu nu ustaaz. Ooyiruu teessanii eessa amun ustaaza? Tun dirree iidaati dira dhawaatti. Dirree iidaa dira dhawaatti hin Guyyaa iidaati. Guyyaa iidaati. Nu jijjiirama guddaa sirra jira amma ustaaza maashaa nam lama geessa. Hedduu akka sii taatee jira. Asitti immoo xiqqoon akka qallatte yoo amata meeqa fa'aa dura 4 5. Gaaf kun anumaa gad deebi'ee amata takka amata lamaati na fakkaata. Garuu gaafa kana hedduun kubbaa taphadha. Kubbaan taphadha. Ispoortii waan hin dalaguuf hin xiqqoo bareedaadha waan jiru. Amma tokko hogguu gara guddinaa deemtee kitaaba eegaluudhaaf waan adda addaa goote. Tokko qaamni ol gadhiisa. No ammas qaamni kee bareeda baay'ee. Baay'ee an kubbaa gizee taphattu jechuudha gaafa ijoollummaa lukadheetiin si ilaaluu ture. Akkana qixaammitti akkana firiikii ka yoo haa'ee badhaasoo maali rizaaltiin gooli. Bakka shakkiin hin jirtu. Akkaataa. Ni yaadadha barranyaan takka yoo qixaammitti harkadha hedduu baaraga. Maqaalee naannoo tokko fadullee hin feene naannoo mara gaarree kana hogguu hojjetamannu. Jiddu walakkaa jiddu maaludaa gad dabreetiin harkadhe. Utuu an kubbaan dhahin rifatu ture. Waajjira kubbaa hogguun dhahu hedduu qiyaasaan qaban biraan kochiisu. Namni hogguu na qabus tapha takka irratti nama sadii na qaban gaafa tokko ni sirriitti ijaajadha. Tokko kubbaan isaan bira dhahitti isaanii taatus teenye taatuun anu jala onaaf anu jala deema. Tokko yogguu kubbaan teenyaa ni dhufa. Nama lama akkasa qaban namni kana keessaan kubbaa hoggisa doggorma harkadhe. Fuudhanii khas dafaatti daan kubbaa hoggu lamaan tuqqe. Tapha guutuu keessa. Maaluudhaan taphadha kubbaan hedduu hira. Ati hira akka faafaayinati. Duba hin ulfaatu akkasii kubbaa taphattee galtee gizee darsii garaayistu. Isaa kun akkam isa hoggudha ijaaltichi. Jedhu namni. Jechuullee baatu keessa namaan beeku. Waan ajaa'ibtu godheera gurbaa tokko anaa taa'ee kitaaba qaraasisuu jiru arge. Je'eeti laalee laalee. Inni achitti ati dirree keessatti uummata gaggalchuu beeka ta'e irratti taphattee. Gaafa dura keessatti taphachuu tureemi yogguu xiqqoo booda kitaaba qaraasisu arge inni nama mazaggabuuf deege. Bakka kitaabaa. Bakka kitaabaa kana. Yeroo sanan torbaan irraa isaanii warra markaza kanaaf kanneetiin qaraasisu ture. Nama silaa barreessuu dhufe kana dhiiseeti nama hojjaa dhiisee ana olaaluu seene. Maali asiin dirree kubbaatii kaatee baasii xiqqoo minjeeni jee. Tokkos gaafa tokko masgida keessatti soomana keessa na laaleeti. Wallaahi maashaallah jee amalli kee bareedaadha. Ogguu soomanni bees naan jee ibaadaan dhisinaan naan jee. Inni gaanuma duriyyee ganda keessaa ta'a kubbaa taphattu garuu soomanni geenyaan qaceeltee sassalaatee. Beektaa ilaalcha kanaatutu nama silaa rabbii nama silaa amantii qabu kanaa fi nama obboleen keenya ala jiru kana rakkoo kana fide. Namni kun nama kararraa bahee ammoo laakiin kararraa baheetti maqaa. Malee amantii gadi hin lakkisu. Amantii gadi hin dhiifne. Amantii gad dhiisee waan hin taane obboleen keenya fi qabneetuma hojii jiraanna. Saha amantii hin qabneewu gama amantii tanaaf finnaa jechuun jirra. Haa qabu hadabe sirreeffachuma malee u'uruu maaltu fide. Akkas. Mee suuraan itti aantu tamiyootu namni hedduun kun akkana sirra garagalee ati gamas jirta. Ta maaliiti isaan? Tun aruuza guyyaa torbaan takka boodaati. Anaa fuudhee bultii ijaaree. Maashaallah. Anaa bultii ijaaree torbaan takkatti ijoolleen duraan qaraasii turee fi fedhees turan sagantaa naa qopheessan. Bultii ijaarte? Bultii ijaare. Alhamdulillah. Daawwattoota keenya kabajamoo marsaan jalqabaa kan gaafiif deebii kana fakkaata. Marsaa lammaffaatii fi gama marsaa taphaatti achi isin dabarsina. Nu waliin tura. Daawwattoota keenya kabajamoo marsaa lammaffaatii fi gama marsaa taphaa seennee jirra. Akkuma reefu jenne egaa Miyaaziyaa 19 yookaan Mee 28 alada as deemu boruu iftaan jechuun alada sa'a lamarraa jalqabee isteediyeema Harargee Lixaa magaalaa Ciroo keessatti TV'n Islaamaa qaceelloon ilma namaa sagantaa gumaachaa akkasuma qophiin waan jirtuuf namni Ciroo fi naannawa asii jiraattan hundi irratti affeeramtanii jirtan TV keessan cinaa dhaabbachuudhaan aantummaa keessan garsiisaa jenna. Ustaaza kiyya mee gama marsaa lammaffaa dabaree jira gaa tapha qophaa'ee jira. Gaafii anis hin beeku atis hin beektu ammuma barra warra qopheessee jira. Yooni fi gaafii tana himtu tahee nin himaa jetta. Yoo himuun feene immoo abadan jette jechuudha. Abadan hin himu. Nin hima yoo jette qixaaxa jalaa baata. Abadan hin himu yoo jette immoo ajajan fedhensi ajaja. Atis ajaja feeteen ajajja jechuudha. Haya sii galee nin hima abadan jechuudha. Gaafiin duraa maal jetti? Qarshii meeqa kiishaa qabda nuu himi. Anis tanumaa qophaa'e gaafiin anaafis. Deebisaan ta'e maal? Ol qabi gaa. Ni himta? Abadan hin himu anaa oof. Qarshii meeqa kiishaa qabdaa? Amma amma kiishaa. Amma kiishaa. Qarshii takka illee kiishaa hin qabu. Akka maaliin galta? Huccuu jijjiiradhee waan hin dhufeef. Istiidiyuma keessa jirti? Huccuu jijjiiree. Hawaanis maal qabe ofirraa baasee ture. Haayee amma haaya qixaaxa na qixaaxa jaldeessa. Ani hin himu Islaama. Hin himu. Maaliif? Maaltu isa? Ajaja tokko na ajaji gaafirraa. Bishaan onaa dhugaa. Bishaan dhugaa? Bishaan dhugaa. Alaaraasi. Galatuma akka nama akka rahmata walii godhu barsiisaa amma rahmataan dhabame. Gaafiin itti aantu maal jetti? Haga istiidiyoo tanan seenitti yeroo dhumaatiif yoom boochee maaliif boochee himi? Hanga istiidiyoo tanan seenitti. Guyyaa har'aa barbaaddeeti. Arram jenneen yeroo dhumaatiif dhalattee yeroo dhumaatiif. Egaa yeroo dhumaatiif bar dhalattee yeroon dhumaa ammaa bar. Egaa kaas booda rabbi beekame. Yoom boochee maaliif boochee? Niin himaadha. Yaa himi ustaaz. Abadaneeti. Abadan. Niin himaa fiddee ture. Deebiste. Ee wallaahi abadan mataa. Maaliif? Xiqqoo himuu. Yeroo dhumaatiif jechuullee na dhibu yeroo guddatti yogguun fayyadamu waan tanallee silaa yoo erguma taateef jechuun dubbadha malee silaa iddillee hin fayyisu. Yeroo guddaa yogguun suuraa Huud kana qara'u fiilingiin dhaga'uun qaba. Fiilingi sana irratti qaba. Gaafaan umraa godhu san faa hedduu ayatootan naan galin achi kanaa gala hedduu jira. Bikkaanan hayaatatti dabarse jireenya bareedaatti dabarse jireenya umraa san akka malee hin dabarse ibaada tokkichaa san akka amatatti hin deebi'a ilaala jechuudha. Hatta jechi yogguun irra deemu Makkaa yogguun seenu kana bikka tana Bilaaliitu itti garafame akkamittiin humnaan irra deema jechuudha kafaan fiil godhaa deema. Kanuma waan inni beeku. Maybe ergaa yoo taateef hin dubbadhe. Kanaafuu yeroo dhumaatiif gizee suuraa Huud qaraatu. Yeroo guutee suuraa Huud qara'u. Wallaahi ani ustaaza kiyya abadani kiyya. Bakka inni fudhanna. Na qixaaxema. Ulee fudhatteetuma adaawaa nu jidduutti nu uumin. Bakka na qixaaxe baashe. Qabiyyatti nama qixaaxoo kana hin beeku beektaa. Jechi kiyya ajaju qixaaxoo kiyya awwaltuma osoo hin ta'in akkana godhe waanuma nama danda'u kana waa godhe waa je'i bakka ni jiraan. Okay, mee sagalee faayina hojjete sagalee reedha. No. Akka sagalee reetiin jaa? No. Ustaaz ati Laa jenne. Ustaaz ati islaamaa miti. Maali si godhe? Narraa laaffisa. Allah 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 maali si godhe? Lol faatee jijjiira. Firraa na fannisi qaasa. Qixaaxa basiidha tokko qaasa. Barnamaa qixaaxa waan hin beekneef hin bara. Bakka sababa tana firraa baasii achi kaayee xiqqoo. Sa'a. Diddan bilaa qixaaxa si gaggeessitee silaa bareedaa ture kalarri walirra deema. Aayaa baashee akkana malaaxaa na goote harka. Amma fafa na goote gaa aayaa. Abshir. Maashi ustaad. Mee ustaaza kiyya dhumarratti maal jetta ergaan ati dhaammatti yoo jiraatte? Dura warra sagantaa kana qopheesses niin galatoonfadhaa waan inni guyyaa har'aan hadhumaa dabarfadhu akka nama musliimatti maaltu nurraa eegama waan ta'u kanaan tokko dabarfachuu barbaade. Namni musliimaa yeroo ammaa kana wanni inni dhabe qabxiin guddaan dureedha. Duree waan takka. Saxaaboonni ridwaanullaahi alayhim cufti isaanii dureedha. Yoo Abaa Bakr Siddiiq fudhannee, yoo Umar fudhannee, yoo Khaalid fudhannee yeroo guddaa isaanii duree duree ta'anis bahan. Jiila takka keessatti, yeroo takka keessatti, taayimii takka keessatti jarri akkana as bahee uumame. Jarri akkasii deebi'uun ammallee khiyaalaan dhufu. Garuu tuutni xiqqaan takka namni isaanii fakkaatu bahuu ni danda'a. Namni dura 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 ta'e hundi akkasii argamuun san Rabbiin maratee jira san ergama Rabbiitiif alayhi salaatu wasalaam kaayee durummaa akkasii sanillee dhabnu achillee dhufuun dadhabnu hangi takka tuu takka duree ta'e as bahuu ni danda'a. Hawaasni keenya tokkummaan qabu waliin jaalatu adda faca'ee jira kophaa kophaa jiraata. Rakkoon guddaan kun itti dhufee hundi maali? Duree sana jechuudha. Duree imaama yoo fudhanne amma kitaabanii hadiisanii Abaa Hureyraatu jira. Kanamuu irraa fudhatu. Abaa Hureyraa bara kana jedhee jaanii fudhatan. Duree qaa'idaa lolaa fudhanne Khaaliditu jira. Yoo nama obsaa fi xulmii ergamaa Rabbii alayhi salaatu wasalaam keessatti arkuu barbaadde Abaa Bakr Siddiiqiitu jira. Yoo nama silaa kararraa bahe sodaachisee rifachiisuu nama akkasii barbaadde Umar ibn Khaxaabii jira. Amanuu isaatiif tarifatanii faadhaan baaraganii jira. Kanaaf jara akkanaatu yeroo san keessatti argame duree tana eenyutu as bahee har'a uummata musliimaa mataa takka waliin qaban ana kajoo barbaachisa jechuudha. Waan dhaammachuu barbaadu guddatti Eenyu ana lahaa anaa jiraafi. Qalbi darree tanan barbaannu. Qalbi darree tahuu danda'a jennaan nuun taatu haa tahuu danda'a jettee bara nin taatu. Laakiin himmatu rijaali ta'damu aljibaal. Kanaafuu himmaan dhiiraa jabeenyi dhiiraa gaara sossoosee gaara ora. Addunyaa yeroo ammaa tana baara keessa baabura deemu godhatu hin jiranii? Ilaalcha ati qabdu bas kaayyoon guddaan tahuu ni dandeessa. Ara namni hin dhabnees imaaman hin dhabne, sheekkan hin dhabne, nama kitaaba si qarsiisus hin dhabne. Laakiin akka uummata musliimatti abbaan qabnu hadiyyoomnee jira. Khaasatan Itoophiyaan. Kanaaf nama uummata musliimaatiif duree ta'u, abbaa ta'u, ana lahaa kajoon. Ayanqusu diinu وأنا حي وأنا حي أينقص الإثيوبيا وأنا حي خجور وأنا ما شاء الله. ديني صغيرة قاطع أنا أجرو nama jiru barbaanna. Kanaaf kanumaan dhaaman si barbaadan. Hedduu takka nu galatooma arraanni keessan ni mi'aawa hikmaan teessan nama seenti fiixa gaaraa gubbatti isin arkuu barbaanna. Hedduu takka naa galatooma koronaa sodaattaa fi malee silaa salaamtaa waliin jenna. Beejoo. Taatessaan gisee si gaggeesse booda yoon maaqabii ati narra keesse yoon sa'a uffadhe wayi khiyaanaa jaama. Hin jaamu. Na hayyamtee. Yeroo gaazoo bichatte. على راسي استاذ انت كان قالت استاذ نجانا ترى السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.